بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. كتاب رياض الصالحين، باب آية في الحث على الزيادة من الخير في أواخر العمر. خجو باب سنرة حديث سدفا الرجل إن شاء الله، حديث سدفا قبا جر بإذن الله تبارك وتعالى. عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: haadha teenya ummaa teenya ummaa teenya Aisha irraa odeeffame, Rabbii sirraa haa jaalatu, ni jette: ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم waa hin salaannee jette umma Aishaan ergamaan Rabbii صلاة صلاة بعد إذا أنزل إذا إذ أنزلت عليه eega irratti buufamte إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء wayta sitti dhufe نصر الله tumsi Rabbii والفتح gaafa fatii illee harkite jechuun fatii Makkaati إلى آخر الآية. آية تقول gaafa aayanni kun buute irra ergama Rabbi waan salaanne salaate hoo hii إلا يقول فيها صلاة san keessa ni ja'a آية سبحانك ربنا، سبحانك يا ربي qulqullooyte ati ربنا Rabbii keenyati waan gartee sin hin marre mararraahu qulqullooyte وبحمدك faaruun teeti اللهم اغفر لي يا ربنا araaramii. Du'aa'ii tana godhate jette. Eega idaa jaan buutee booda salaatuma salaatu hunda keeysatti du'aa'ii tana godhataa: سبحانك ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي، سبحانك ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي ka je'u kana godhataa. سبحانك يا Rabbii keenya ati qulqullooyte cufa naqaa isarraa waan siin malle mararraa yaa Rabbi ati qulqullooyte ربنا يا Rabbii keenya وبحمدك faaruun isteeti faaruun siin maltu guutuun taate اللهم اغفر لي يا ربنا araaramii. Duba idaa jaatan akkuma beektan, akkuma hadiisa kana dura dubbannetti laalle, saayina mallattoo ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم gaafa إذا جاء نصر الله tun dhufte saayina gartee alaamaa du'a isaa Rabbiin godhee ergamaan Rabbiin illeen beeke. Yoom buute idaa jaan tun jennaan, amata hajjii ergamaan Rabbii godhan, حجة الوداع, hajjii dhaammannaa, Zulhijjaa baatii gartee 12ffaa akka kaalandara islaamaa baatii san gama walakkaa kana buute. Gaafa aayaanni tun buute irraa ergamaan Rabbii hagam takka duniyaa irra jiraate hajannu hasani kalaallu amma baatii Muharram guutu jiraate, Safartutti aane sadis guutu jiraate, Rabiicul Awwalii gama duraa kanatti ergamaan Rabbii gama Rabbii isaa deeman jechuudha. Toorma guyyaa 80 wahiiti jiraate eega idaa jaan tun buute booda. Eega idaa jaan tun buute booda ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم zikrii heddummeeysan, Rabbi faarsuu heddummeeysan, qabrii warra qabrii warra jiruu fi warra du'e dhaammatu heddummeeysan. Ergama Rabbi dhaammannuma seene kalaas gala ka'ee waan jiruuf guyyaa idaa jaan tun buute irraa ummata dhaammatu dhaamsa seennate. Godaansaaf deema gala ka'ee ni beeka. Hadiisa irra barannu keessattu arkuu jiraattanii. Hadiisa kana Bukaarii Muslimtu odeesse. وفي رواية في الصحيحين عنها أما اللي عشر رواية مبرا بخاري مسلم قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii ni ta'e يكثر heddummeessu أن يقول jechuu في ركوعه وسجوده ركوع isaa hoggaa jilba qabatanii fi wayta sujuudan san ergamaan Rabbii du'aa'ii heddummeessu qaba. Du'aa'iin san tamennaan سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي تنجو. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. سبحانك يا ربي qulqullooyte ati cufa waan siin hin mallerraa ati qulqullooyte waa mararraa اللهم ربنا يا Rabbii keenya وبحمدك faaruun guutuu taate faatu faaruun gartee guutuu taate teeti اللهم اغفر لي يا ربنا araaramii je'eeti zikrii tana godhaa. يتأول القرآن قرآن isa rabbu esani kanaani hojitti jijjiire, ni jijjiire hojitti kanaani jijjiire. لأن إذا جاء نصر الله والفتح gaafa isatti buute duuti guyyaan kiyya dhiyaate je'eeti waan silaa Rabbiin je'een san maal Rabbiin jeen Rabbi qulqulleesse Rabbi faarsi je'een san يتأول القرآن qur'aana kana ni hiike jechuu, hojiidhatti hiike. Dubbii Rabbiin qur'aana keessa jeen sani hojiidhatti jijjiiree dalagee jechuu. معنى يتأول القرآن jechuun أي يعمل ni dalaga ما أمر به في القرآن waan qur'aana keessatti ajajame san في قوله تعالى jecha Rabbii ol ta'eeti maal jechuudha. Fasabbih qulqulleessi bihamdi rabbika faaruu rabbii keetii wastaghfirhu araarama rabbii kee kadhadhuu ka rabbiin suuraa nasrii keessa je'een san ergamaan rabbii hojiidhaan subhaanaka allahumma rabbanaa wa bihamdika allahumma ighfir lii je'e hojitti jijjiiree jechuu aayaata dhufe san hojitti jijjiire ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam. وفي رواية لمسلم، رواية مسلم خيستي، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجمان ربي نته يكثر خهد ميس أن يقول جتشو قبل أن يموت دؤسات درتي وسو إن دوئن جتشو بار سبحانك اللهم جتشو تري وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك يا ربي تقول كلويت اللهم وبحمدك يا ربي فارونتي تقول كل نخيتي أستغفرك يا ربي كما خيتين قرتي أرارم ديفهم سقافة وأتوب إليك كما خيتين توبة دعائتنا ذكريتنا هدو آية. قالت نيت أمان دنياشان قلت يا رسول الله يا إرجما ربي تنجئني ما هذه الكلمات ما لجتشوني التي أراك أن خلينا الأركو أحدثها تقول تليوتنا جتاجرتو جتشوتها روى ديوتنا كان جتاجرتو ثم لجئتين قافت ثم عشان سبحانك اللهم وبحمدك استغفرك واتوب اليه واتوب اليك ارجما ربي جو خنا ديوتنا قرتي ذكري اجايبا دعاء اجايبا جتا مالي يتقافت ام عشان قال نجي ارجا ربي جعلت لي ناف قدمي علامة ملتوت ناف قدمي في أمتي أمتك يا خيسا ملتوت نا قدمي إذا رأيتها قلتها إذا رأيتها ملتوت نوغانرك قلتها نينجي إيجين ملتون سنتمي النان إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس خجوخا إيجا سوراخا يدخلون في دين الله أفواجا فصبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاءني ملتو ربي ناقوله تنين أني بيخو يشا تربي نبيسس إلى آخر السورة عن آخر سورة كري ملتو تن ربي إساف قوله شقافة سورة تنبوته ربي فارسو ربي ذكرو توباه الدميسو ذكري الدميسو أمتو السينجو خجروا في خجوتي أمتو ذكري الدميسو إبادة جبيسو عرارة استغفار خلي الدميس القمر ربي نجا رحمن إسرات هاجراتو باب الرمال جنة نمني توكو لك عمري ساجي ديبتون إبادة جباتو قبان جنة بركة جنة بر نمني توكو من قدون توكو يوم أكا جرجرا كوكو تمر راني فكاتي بر ران فكاتو نمني جرجرا توكو أكا جولي كوكو راني فكاتي الران فكاتو خا لكم عمرين تديمتون هل كان يقول إبادة جباتو دور خليل الرجباتو الربر الرجباتو لأن قجا ربي سفرة بيت جرات هجر ربي سجرات سي وقا عمرين ما تنتقو ديمته خيسافو ذكري خنا كدو ميسو كبن أمو إيه كما ربي صلى الله عليه وسلم ذكري تنا جچو ري غدا نما صلاة خيسة تنا جاچو دو بلد ذكري تنا قرون جچو رابر آية. وفي رواية الرواية براغزة له كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي يكثر خيد ميسوته من قول جچا سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه. قالت نية أمان تيني عشان فقلت يا رسول الله يا إرجا ربي تنجئني أراك سين أركا تكثر خيد ميسيتو من قول سبحان الله ربي قل قل وبحمده فارون تربيتي أستغفر الله على رب ربي قافت وأتوب إليه كما ربي تنديبيا هدو جت خنا رد الديبتي جت يا كما ربي تقافت أمان تيني عشان قال نجي اندو قال ربي أخبرني ربي ربي خيانافهم أخبرني ربي ربي خيانافو دي سنتهم وحي لنتي قولي أعز جباته وجل قلته ربي سبحانه وتعالى جبين إسامل قلته إسامل أني سأرى أني خنا كانركو بيسنا قولي جلتشو علامة ملتو في أمتي أمتي خيخيستي ملتو وهيتي نركو جرادا فإذا رأيتها قافا ملتو سنأركي أكثر تنين هدو ميسيجت جئن جتشورا من قول جتشا سبحان الله ربي قل قل الله وبحمده فارونت اللهاتي أستغفر الله أرارم ربي خلد وأتوب إليه كما ربي تنديبيا خجأ خنان هدو ميسا فقد رأيتها رغمت بر ملتو سن يا أمتين يا عائشة يا يا أم يا أم المؤمنين يا عائش بر ملتو ربين ناقود إحسان أرقيتين سبب سن الذكر تنا قدسي أجي إنجا Mallattoon san tami jennaan, idhaa jaa'a wayta dhufe nasrullaahi tumsi rabbi, wal fathu fathiin makkaalleen makkaalleen banamtee, biyya kaleessa irraa isin ari'an san arra gartee isin harka deebisee banamtee biyya islaamaa taatee sanamni san keessaa caccabe. Gaafa fatii akkasii agarte, fathu makka jechuu baniinsa makkaati. Wara'eeyta annaasa ammallee nama agarte, yadkhuluuna kaseenan, fi diinillaahi diin rabbii, afwaajan jam'aa jammaadhaan. Gaafa kana agarte, fasabbih rabbii kee qulqulleessi, bihamdi rabbika faaruu isaatiin jechuudha bara. Wastaghfirhu ammallee rabbii kana araarama gaafadhu, innahu kaana tawwaaba rabbiin gartee akkaan namaaf toobaa namarratti deebi'u hiya. Kanaafuu waa lamaan arke. Ta duraa, biyyuma kaleessa keessa dhalanne keessa kufriin irraa nu baafte, arra ammoo itti deebine, sanama san caccabsine, lafa wal qixxeessine, akka jiru makkaan san xaharamtee fathii jechuun baniinsa makkaatiin nu harka deebite. Gaafa akkasii makka banamte, quba qabadhu, ergama rabbii ajalli kee dhihaate jechuu mallattoodha ta rabbiin rasuula beeksise. Ta lammaffaa, gaafa fatii makkaa booda itti agartu, namni kun firraa khalaas harka kannee islaamummaa sana jam'aa jammaan jam'aa jammaan gosti hundinuu damiina isaaniif dura buusanii ergamaa rabbiitti amanaa turan. Gaafa waa lameen kana agarte, yaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam, gama rabbii keetii deebi'uu guddisi, araarama guddisi, istighfaara guddisi jeen jechuudha. Akkasuma godhe jechuu ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam. Gaafa suuraan tun buuterraa ergamaan rabbii guyyuma 80 waa qofa jiraatee jenne. Zulhijjaa gama dhumaa gama walakkaa buutee aayaanni, muharram ergamaan rabbii baatii jalqabaa tan kaalandara islaamaati. Safarrii baatii lammaffaa kaalandara islaamaa irraa akka martu febraarii jennu kana baatii lameen san taa'ee, ta itti aantu rabiicul awwalii gama 12 kana jechuu, gama torbaan lameen duraa kana keessa ergamaan rabbii aakhirame. Kanaafuu guyyaa 80 waa qofa taa'ee jechuu, eega izaajaan buute booda, eega izaajaan buute booda jechuu. الرابع أفرفاد، عن أنس رضي الله عنه أنس الرأوديفم قال أن الله عز وجل ربي نلته تابع الوحي وحي والفان قري على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إرقما ربي رد وحيين والفان والدرا دوبا هف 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 يتجر جرا والجلد يمتيجي قبل وفاته دؤسا درت. Osoo ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam hin du'in duratti waxyiin lakkome inni gartee du'aaf dhiyaateen waxyiin finiinte. Finiinuun beeytanii miree? Waxyiin finiinte, haf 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 wal jala gartee akkasi deemte. Haaya, hattaa tuufi haga ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam gartee du'utti waxyiin hedduu wal jala deemaa turte. Keessaafuu dhuma jiruu isaa kana jechaadha. Akthara maa kaana alwaxyu haga dur buucaala, haga dur kaaddata ture akkasi buucaala. Gaafa ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam inni galaa keessan waxyiin heddumminaan wal jala haf jette akka malee saffisaan deemaa turte. الخامس jechaan shanaffaadha، عن جابر رضي الله عنه جابر الرا أوديفمي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii ni يبعث نخافما كل عبد شفني شفتي قبرتا على ما مات عليه. Ilmi namaa hundinuu wahuma du'e irratti kaafama. Isa hajjii godhaa du'e, labbeeka jechaa du'e yoo du'es, akkasuma guyyaa qiyaamaa labbeeka jechaa du'e. Isa gaafa du'u gartee daansii taphataa du'es, isuma daansii taphatu ka namuu wahuma hoggaasan dalagaa du'e, hojii takka waan inni irra jiru san irratti kaafamuu jiraata. Kanaafuu rabbi kaatimaa nu haa tolchu, waan gaarii irratti rabbi nu haa fudhatu. Ilmi namaa waan du'e irratti kaafama. Ammas waan takka beeka, waa'ee kaatimaa kanarraa hoggaa dubbannu, ilmi namaa waan jiraate irratti, waan jiraachaa, waan jiraa, waan dalagaa ture irra, waan jiraachaa ture irra du'a. Yoo nam tokko nama ibaadaa, nama ibaadaa, nama ibaadaa, nama ibaadaa, nama dhugaan akkanaa ta'e, rabbiin akkasuma kaatimaa bareedduu fudhata. Yoo duraanuu nama gadhiifamaa ta'e immoo, kaatimaa isaa dubbiin isaa nama yaachifti jechuudha. Kanaafuu ilmi namaa waan jiraatu, waan dalagaa ture, waan inni irra jiraachaa ture sanii umriin isaa gama boodaatis wahuma san taate jecha. Yoo nama rabbii taate, yoo nama masgiidaa taate, osuma masgiida sanitti deebi'u. Yoo nama mu'azzina taate, osuma nama mu'azzinaa san ta'u. Yoo nama qur'aanaa taate, osuma qur'aana san olii qaqqabu. Yoo nama waa baratee barsiisu taate. Kanaaf irra guddaa ilmi namaa wahuma dalagaa ture, wahuma irra jiraachaa ture san irratti rabbiin jiruu isaa kaboodaa godha. Nama tokko tokko rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan fedhe dalagaa. Nama hedduu kaatimaan isaa badde faa dhageesse duba rabbi kaatimaan hun balleessini. باب في بيان كثرة طرق الخير. Baaba kana keessatti ifa baasuu heddummina karaa kheyriidha ya. Karaan kheyrii hedduu tahuudha bal'inaan laallaa. Karaan kheyriidha hedduu bal'aadha. Karaan kheyrii itti dalagan, karaan kheyrii itti yaadan, karaan kheyrii itti dalagan hedduudha. Qaala Allaahu ta'aalaa Rabbiin ol tahe maal ja'a Qur'aana isaa keessatti wamaa tafa'aluu waan daleydan min kheyriin gaarirraa tolturraa fa inna Allaaha bihi aliim Rabbiin beeku malee hin taane Rabbiin ni beeka jechuu. Haaya. Kheyrii isin daleydan mara Rabbi ni beeka. Uma takka wani Rabbi jalaa dhokotu hin jiru addunyaa tana keessatti. Kheyriin isin daleydan martinuu Rabbi bira jirti. Hin dhokottu Rabbii keenya bira. Isa bira galmeen teesse jecha. Waqaala ta'aala ammallee Rabbiin ol ta'e maal jedha? Faman ya'mal aayye aayye wamaa tafa'aluu min kheyrin Wamaa tafacaluu min kheyrin yaclamuhu Allaah Wamaa tafacaluu waan dalaydan min kheyrin kheyrirraa yaclamuhu Allaahu Rabbiin ni beeka. Faman yacmal namni dalage mithqaala dharratin kheyrii xiqqoo takka kheyran tolturraa yarahu numa arka jechuu galata waan sanii ni arka. Kheyrii xiqqoo dalayde xiqqoo jedhee Rabbi achi sirraan kaayu hii galata waan sanii numa arkuu jiraatta. Xiqqeenyarraa hamma feetee waa haa taatu kheyriin dalayde maaliif jecha gaarii tokko hin jenne Maaliif sadaqaa xiqqoo takka hin taane? Rahima maxxanfatoo maan taane? Ta sanii gadii maan taane? Jecha gaarii dubbatoo maan taane? Fuula gaariin nama simatoo maan taane? Wahuma ati kheyriif dalagatte ta Rabbiin sirraa ol kaayu hin jiru hunda isiitu Rabbiin galata isii si garsii kannuu jiraata. Aya. Wal aayatu aayee man amila saalihan falinafsihi jedhan mallee kun aayata biraa keessatti man amila saalihan namni kheyrii dalage falinafsihi lubbuma isaatiifi jee kheyriin tun namni kheyrii dalage kheyriin tun ee lubbuma isaatiifi taatii jee gaabo warra kheyrii dalage rabbi nu haa godhu wal aayaatu fil baabi kathiiratun aayaanni qur'aanaa tabaaba kanarratti dhuftu hedduudha Heddumminni karaa kheyrii irratti waan nama kakaasu aayanni akkanaa hedduudha. Wa amma al-ahaadiisu ammoo hadiisni fakathiiratun jiddan akka malee hedduudha je. Wa hiya ghayru munhasiratin wali qabamuu hin dandahu je heddummina hadiisaa irraa. Fanadhkuru xarafa minhaa xiqquma irraa dubbanna mee haguma takka irraa dubbannaa je. Al-awwal ka duraa aaya daqiiqaa 10 qabna. An Abii Dharrin Jundub binu Junaadata radiyallaahu anhu Abii Dharri irraa odeeffamee Jundub binu Junaadaa Rabbi isarraa haa jaalatuu qaala ni je'e Qultu yaa Rasuulallaahi yaa ergaa Rabbii ayyul a'maali afdalu irra caalaan dalagaa tamii je'ee gaafate irra caalaan dalagaa tami irra caalaan dalagaa tami jennaan qaala ni jeen ergaan Rabbii al-iimaanu billaahi Rabbitti amanuutu irra caalaa dalagaatii jeen Rabbitti amanuutu ee irra caalaa dalagaati li'anna wanni iimaana gahu takka hin jiru nama Rabbitti amanee Rasuulatti amanee Islaamummaa sanuu qaba waan taheef irra caalaan dalagaa iimaanuma qabaatuu Rabbitti amanuu kanaa je ka lammaffaa ammoo wal jihaadu fi sabiilihi karaa Rabbii keessa qabsaa'uutu irra caalaa dalagaati jee gaaboo haaya qultu ammallee niin je'een jaa eenyuu jaagaa Jundub binu Junaadaa kanaatu jaa Ayyu riqaabi afdalu gabra kam yoo bilisoomsan galanni isaa guddaadha jedhee gaafate. Ayyu riqaabi afdal gabra kamtu caala yoo bilisoomsan gama sawaabaatii gama ajriitii yoo gabra akkam bilisoomsine sawaaba guddaa arkannaa jedhee gaafate. Qaala ni jeen ergaamaan Rabbii anfasuhaa collee ka tahe bareedaa inda ahlihaa warra gabra san qabu biratti ka akkaan bareedaa jechuun collee faxina ka ta'e ka akkaan nama silaa gabra san qabu biratti bareedaa collee ta'e wa aktharuhaa thamana ka gatiin isaalleen qaalii ta'e jecha bar kuni gabra jabaadha kuni humna qabaa bar kuni waan akkanaa dalagaa bar ja'anii ka isaan akkasi gatii ol kaasan san garteemi gabra akkasii santu bareedaadha jedhe. Qultu niin jeen jee ergamaa Rabbiitiin ammallee fa in lam af'al yoon dalaguu dadhabe hoo yoon gabra kana bilisoomsuu dadhabe hoo jannaan ergamaan Rabbii ammallee ni je'eeni tu'iinu saani'an nama waan gaarii dalagu tokko ni gargaartaa jeen tu'iinu saani'an nama khayrii dalagu tokko nama san gargaartaa jeen aw tasna'u liakhraqa takka ammoo nama dalagaa hin dandeenye nama miidhamaa ka kaan namuma waa dalagu gargaarta kan ammoo nama miidhamaa nama gartee akka malee miidhame jechuudha nama rakkoo jabduu keessa jiru nama kana gargaartaa jeen qultu yaa rasuulallahi yaa ergamaa rabbii ara'eeyta ammallee mee naa odeessi in da'uftu an ba'di al-a'maali amali Yoon garii dalagaa dadhabe hoo, dalagaa tan ammallee yoon dadhabe hoo, garii garii godhe yoo garii kaniin dadhabu taate hoo jennaan, qaala ni jeen: takuffu sharraka ani nnaasi, hamtuma tee namarraa qabadhu jeen. Tana gaa boolaal, hamtuu ofii namarraa qabatuun ibaadaa jabdu quba qabaadha. Arrabuma kee kana namarraa qabatuun ibaadaa jabduudha beeka. Arraba ofii tiifatuun namarraa, hamtuu ofii tiifatuun, waa hunda ofii namarraa ati iftiisinaan ibaadaa jabdu. Ta irra guddaan namaa dadhabe amma barana, ta irra guddaan keenya dadhabne sana jecha. Hamtuma tee namarraa qabi jeen ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Aaya فإنها صدقة, hamtuu tee namarraa qabatuun ifiifuu sadaqaadha jeen jechuudha. Agartanii jira keenya, hamtuma tee namarraa qabadhu. Awoo kana qoy dhukkeen tikaasaa kana jettee ittiin bobbahin, gurbaa nama ittiin bobbahin, intala nama tana narra dhiisiboo, tana anaatu alaa galchaa miti, olola irratti oofuudhaan maqaa isaa balleessuudhaan yoo tanaan godhatte haa atiitu akhiraa ta'eef irraa balleessu jira jechuu bar. Waliigallee amma zamanni haa zaman akkanaa taatee mire, maqaa wal balleessu, shira walirra dalagu, hamtuu walirra yaadu, wal xiqqeessu si galee akka gartee huma takka namni kun bakka takkatti hin argamne, hin mul'anne godhuu, kuni irra hamtuu dalagaati. Ka guyyaa qiyaamaa abbichi waan san dalagalee wajjin akkatuu jiraatu jechuudha. Namni ammoo rakkoo akkanarraa if qabe, dhimma namaa keessarraa if qabe, aboo waan namaan hangalchu jee tanuma isaa qofa irratti namni deebi'e. فإنها صدقة, dhugumatti isaaf sadaqaadha. Yaa منك lubbuma teetirraa, على نفسك sumarraa lubbuu teetii jechuudha. Sumaaf irraa sadaqate jechuudha. Waliigallee amma hamtuu tee namarraa qabatuun atumaa khayrii lubbuu teetii dalage jechuudha. Atumaatu lubbuu teetiif khayrii dalage, waan gaarii dalage jechuudha. Atumaatu lubbuu teetiif waan gaarii dalage jechuudha. Waliigallee. متفق عليه, حديث البخاري مسلم odeesse je. الصانع jechuun بالصاد المهملة, saadii qabdii qabdu, saa saadii qabdii hin qabne صا jennee qaraani. هذا هو المشهور, إذا قدان حديثا بهم حناني دفي الصانع jechuun حناني دفي. وروي أملين أديفمي ضائعا, ضائعا جئت دفي بالضاد، ضاد المعجمة قبدي قبنو ضاء jennee، أي ذا ضياع, نمكن ركته نمكن ميت من فقر مسكين مرة أو عيان تكهركو كما جولي maatii kaqabu jechaadha. Nama akka malee rakkate jechuudha bar. ونحو ذلك. والأغرق jechuun الذي لا يتقن ما يحاول فعله, nama waa dalaguu hin dandeenye jechaadha. Nama waa godhuu hin dandeenye, nama rakkataa waa dalaguu hin dandeenyes gargaaruu jechuudha jee. Yaa achuma irratti dhaabnee boru itti deebinaa jee. Achuma irratti dhaabnee itti deebina inshaallah. Rabbi nu haa sattaru. Akkan hamtuu teessan namarraa qabadhaa jee, sadaqaadha. Lubbuma teessanis sadaqadhaa jala keenya, lubbuma teessanis sadaqadhaa. Hamtuu teessan namarraa qabadha, arraba keessan namarraa tiifadha, arraba dhedheeraatu ofirraa dhiisaa, humaa isiniin godhu, akhiraa teessan balleessaa je. Walirraa dubbachuu dhiisaa, akhiraa teessan balleessaa jee. Kunoo booni dhageessan hadiisa sadaqaadha jalaal. Lubbuma fi hamtuma ta'e namarraa qabadha. Yoo waan biraa dadhabde, yoo waan biraa dadhabde jee ergamaan Rabbii bar, nama gargaaruu hin dandeessu, khayrii dalaguu hin dandeessu, gabra bilisoomsuu hin dandeessu, yoo kana hunda dadhabde, hii mee tanuma naa godhe jee ergamaan Rabbii. Hamtuma hamtuma ta'e namarraa qabadhu jee, خلاص hamtummaan ta'e nama hin geenye, namni sirraan alaalanii, ah kuni bar nu miidhe, kuni akkana nu godhee bar, kun na arrabsee bar, kun maarree na godhee jee, namnummaan hamtuu ta'e siin himatinii jee. Gaafa namni hamtuu ta'e himatu eegale, dubbiin ta'e khasaaraa jabduu keessa jirtaa quba qabaadhu guyyaa boru. لأن namni gartee hamtuu ta'e himatu kun guyyaa qiyaamaadhaa fuula Rabbii dhaabbateeti si muggudaa je. Achii fuudhanii khayrii ati dalagatte hunda sirraa fuudhanii nama sanii kannanii, akkasin nama gartee naggadatee dalagatee khasaare hin tahinii. Kanaafuu hamtuu ta'e lubbuu ta'e namarraa qabii jechuun ibaadaa jabduudha. وبالله التوفيق والله أعلى وأعلم.